Hey everyone, welcome to Beekaa English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beekaa Englishitti dhuftanii barnoonni keenya har'aa himoota Ingiliffaa baay'ee faayidaa qabeeyyii ta'an afaan Oromootiin barannaa. Daawwattoota keenya chaanaaliin kun haaraa waan ta'eef subscribe gochuun dagatiina. Viidichas like gochuun eegalaa. Amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. I'll meet you there. Achittan si arga. I'll meet you there. Achittan si arga. I'll meet you jechuun sin argaa jechuudha. There jechuun immoo achitti jechuudha. I'll meet you there jechuun achittan si argaa yookaan achitti wal agarra jechuu dandeenya. Achi jechuun bakka kamiyyuu ta'uu danda'a. Bakka dubbataaf dhaggeeffataan beekan sanatti wal agarraa yookaan achittan si argaa jechaa jira jechuudha dubbataan dhaggeeffataa isaatiin. I'm so proud. Baay'een boona. I'm so proud. Baay'een boona. Namni tokko proudidha jechuun waa'ee dhimma wayii ni boona jechuudha. Waa'ee sanatti gammadee jira, itti quufee jira jechuudha. Kanaaf so jechuun immoo baay'ee jechuu waan ta'eef I'm so proud jechuun baay'een boona jechuudha. Wanni hojjetame tokko yookaan wanni ta'e tokko na boonsee jira, itti gammadeen jira, itti quufeen jira jechuu isaati. This looks good. Kun gaarii fakkaata. This looks good. Kun gaarii fakkaata. Good jechuun gaarii jechuudha. Looks jechuun immoo ni fakkaata jechuudha. Kanaaf this looks good jechuun kun gaarii fakkaata jechuudha. Wanna kamiifuu itti fayyadamuu dandeenya. Wanna gaarii nutti fakkaate tokko ibsuuf this looks good yeroo jennu kun gaarii fakkaata jechuu keenya. I'm feeling sick. Na dhukkubaa jira. I'm feeling sick. Na dhukkubaa jira. Sick jechuun nama dhukkubsate yookaan dhukkubsataa jechuudha. Feeling jechuun immoo miira namatti dhagaamu kamiifuu itti fayyadamuu dandeenya. Kanaaf I'm feeling sick jechuun na dhukkubaa jira yookaan immoo miirri dhukkubbii natti dhagaamaa jira jechuus ni dandeenya. They walk slowly. Suuta deemu. They walk slowly. Suuta deemu. Walk jechuun deemuu jechuudha. Miilaan geejjiba kamiyyuu hin fayyadamin. Slowly jechuun immoo suuta jechuudha. Kanaaf they walk slowly yeroo jennu suuta deemu yookaan isaan suuta deemu jechuu keenya. Fold the towel. Fooxaa dachaasi. Fold the towel. Fooxaa dachaasi. Towel jechuun fooxaa jechuudha. Fooxaa kamiyyuu ta'uu danda'a. Kan shaaworii, kan meeshaa ittiin goggogsan yookaan haxaa'an, kan harkatti xaawwatan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Towel jenna fooxaa. Fold jechuun immoo dachaasuu jechuudha. Kanaaf they fold the towel jechuun fooxaa dachaasu yookaan immoo isaan fooxaa dachaasu jechuu keenya. She looks happy. Gammadduu fakkaatti. She looks happy. Gammadduu fakkaatti. Namni tokko happy yeroo jennu gammadaa yookaan nama gammachuu qabu jechuu keenya. Looks jechuun immoo wanni tokko akkas fakkaata jechuuf jechatti fayyadamnudha. Kanaaf she looks happy yeroo jennu gammadduu fakkaatti yookaan immoo isheen nama gammade fakkaatti jechuu keenya. She looks tired. Waan dadhabde fakkaatti. She looks tired. Waan dadhabde fakkaatti. Tired jechuun nama dadhabe jechuudha. Looksin akkuma armaan olitti agarre wanni tokko ni fakkaata jechuuf waan itti fayyadamnuuf she looks tired yeroo jennu waan dadhabde fakkaatti yookaan immoo isheen waan dadhabde fakkaatti yookaan isheen nama dadhabe fakkaatti jechuus ni dandeenya. We work together. Waliin hojjenna. We work together. Waliin hojjenna. Work jechuun hojjechuu jechuudha. Together jechuun immoo waliin jechuudha. Kanaaf we work together yeroo jennu waliin hojjennaa jechuudha. Namoota biroo faana taaneetu waliin hojjennaa jechuudha. Wanni hojjetamu kamiifuu itti fayyadamuu dandeenya. She draws pictures. Fakkii kaasti. She draws pictures. Fakkii kaasti. Draw jechuun fakkii kaasuu jechuudha. Pictures jechuun immoo fakkii jechuudha. Kanaaf she draws pictures jechuun fakkii kaasti yookaan isheen fakkii kaasti jechuudha. She talks slowly. Suuta dubbatti. She talks slowly. Suuta dubbatti. Talk jechuun dubbachuudha. Talks jechuun immoo ishee waan laallatuuf dubbachuudha ishee agarsiisa. Slowly jechuun suuta jechuudha. Kanaaf she talks slowly yeroo jennu suuta dubbatti yookaan immoo isheen suuta dubbatti jechuu keenya.
They clean floors. Lafa qulqulleessu. They clean floors. Lafa qulqulleessu. Clean jechuun qulqulleessuu jechuudha. Floor jechuun immoo lafa kan irra deemnu jechuudha mana keessatti. Kanaaf they clean floors jechuun lafa qulqulleessuu jechuudha. Yookaan isaan lafa qulqulleessu jechuu ni dandeenya. They work hard. Ciminaan hojjetu. They work hard. Ciminaan hojjetu. Work jechuun hojjechuudha. Hard jechuun immoo ciminaan jechuudha. Kanaaf they work hard yeroo jennu ciminaan hojjetu yookaan isaan cimanii hojjetu jechuudha. Afaan Oromoo keessatti eessa ishee homa kan jedhu himichumarraatii waan adda ba'uuf isaan ciminaan hojjetu jechuun isaan kan jedhu itti dabaluus dandeenya. Yoo itti dabaluu dhiisnes waan hubatamuuf ciminaan hojjetu jechuu qofaan gaataa yoo barbaadan isaan ciminaan hojjetu jechuus ni dandeessu. We help each other. Wal gargaarra. We help each other. Wal gargaarra. Help jechuun gargaaruudha. Each other jechuun immoo wal jechuudha. Tokko yoo tokko gargaara inni biraanis tokko deebisee gargaara jechuudha. Kanaaf we help each other yeroo jennu wal gargaarraa jechuudha. Hojii kamiyyuu yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Ammas as keessatti nuti wal gargaarra jechuu dandeenya. We jechuun nuti yookaan nuyi jechuu waan ta'eef Afaan Oromoo keessatti hin beekama waan ta'eef wal gargaarra jechuu qofaan gaa ta'uu danda'a. Where should we meet? Eessatti wal haa arginu? Where should we meet? Eessatti wal haa arginu? Meet jechuun nama wayii arguu yookaan asitti immoo we waan jedheef wal arguu jechuu ta'a. Shouldin wanni tokko akkamitti haa ta'uu jechuuf kan itti fayyadamnudha auxiliary verbii. Kanaaf where should we meet yeroo jennu eessatti wal agarru yookaan eessatti wal arginu yookaan eessatti wal arguu qabna jechuus ni dandeenya. Where should we eat? Eessatti haa nyaannu? Where should we eat? Eessatti haa nyaannu? Kun immoo namni tokko eessatti akka nyaatu hoteela moo reestooraantii moo yookaan immoo mana nyaataa kamitti yookaan bakka kamitti haa nyaannu jechuuf gaaffii gaafachuuf itti fayyadamna jechuudha. I'll send it. Innaan erga. I'll send it. Innaan erga. Waa send gochuun wannicha bakka biraatti erguu jechuudha. Kanaaf I'll jechuun immoo short formii I will iti. Spoken formiin I'll filata. I will miti. Kanaaf I'll send it yeroo jennu meeshaa kamiyyuu yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a nan ergaa jechuu agarsiisa. I'll do it tomorrow. Boran hojjedha. I'll do it tomorrow. Boran hojjedha. I'll do jechuun nan hojjedha jechuudha. I'll yookaan I willin wanna gara fuulduraatti hojjetamuuf deemu agarsiisa future waan ta'eef. Tomorrow jechuun immoo bor jechuu waan ta'eef I'll do it tomorrow yeroo jennu wanna kamiyyuu yookaan hojii kamiyyuu ta'uu danda'a boran hojjedha jechuudha hojii maqaa dha'ame sana. We take walks. Miilaan deemna. We take walks. Miilaan deemna. Take walk jechuun walks jechuun miilaan deemuu jechuudha. Akkuma armaan olitti agarre take jechuun immoo asitti waa fudhachuu otoo hin taane deemichaa faana waan wal qabatuuf deemuu agarsiisa. Kanaaf we take walks yeroo jennu miilaan deemnaa, geejjiban fayyadamnu, lafa deemnaa jechuudha. She makes tea. Shaayii danfisti. She makes tea. Shaayii danfisti. Jechi make jedhu hiika hedduu of keessaa qaba. As akka galma kanaatti shaayii faana waan deemuuf hojjechuu otoo hin taane danfisuu agarsiisa. Kanaaf she makes tea yeroo jennu shaayii danfisti yookaan immoo isheen shaayii danfisti jechuu dandeenya. They take photos. Suuraa kaasu. They take photos. Suuraa kaasu. Photos yookaan immoo photos jechuun suuraa jechuudha. Take jechuun akka galma kanaatti fudhachuu otoo hin taane kaasuu agarsiisa. Jechi tokko hiika isaa kan argatu akka galma isaatti. Kanaaf as keessatti take jechuun suuraa kaasuu agarsiisa. Kanaaf they take photos yookaan they take photos jechuun suuraa kaasuu yookaan isaan suuraa kaasu jechuudha. Can we live? Deemuu dandeenya. Can we live? Deemuu dandeenya. Live jechuun deemuu jechuudha. Bakka tokko gadhiisanii bakka biraa deemuu jechuudha. Can jechuun immoo danda'uu waan agarsiisuuf can we live yeroo jennu deemuu dandeenya jechuudha. Kaaniin hiika adda addaa qaba. Akka galma kanaatti eeyyama gaafachuu ta'uu danda'a yookaan immoo haalli keessa jirru nu eeyyamaa jechuus ta'uu ni danda'a. Kanaaf can I do this yeroo nama tokkoon jennu eeyyama sittiin gaafachuu dandeenya. Akkas gochuu danda'a na eeyyama jechuu dandeenya. Kana keessattis deemuu dandeenya, deemuun nu eeyyamamaa yookaan immoo haalli keessa jirru akka deemnu taasisaa jechuus ni danda'ama.
Let's finish the work. Hojicha haa xumurru. Let's finish the work. Hojicha haa xumurru. Finish jechuun waa xumuruu jechuudha. The work jechuun hojicha jechuudha. Kanaaf let's finish the work yeroo jennu hojii kamiyyuu ta'uu danda'a. Hojicha haa xumurru. Hojii hojjechaa jirru sana haa xumurru jechuudha. Let's go for dinner. Herbaataaf haa deemnu. Let's go for dinner. Herbaataaf haa deemnu. Let's go jechuuni haa deemnu jechuudha. Let us kan jedhu yeroo gabaabbatee barreeffamu jechuudha. Go jechuun deemuu jechuudha. Kanaaf let's go yeroo jennu haa deemnu mee yookaan mee haa deemnu jechuus ni dandeenya. Diinariin hirbaata. For dinner jechuun immoo hirbaataaf yookaan hirbaata nyaachuuf jechuu dandeenya. Kanaaf let's go for dinner yeroo jennu hirbaataaf haa deemnu, deemnee hirbaataa nyaannu, baanee hirbaataa nyaannu jechuu ta'uu ni danda'a. I'll help you soon. Dafeensi gargaara. I'll help you soon. Dafeensi gargaara. Helpiin nama gargaaruudha. Sooniin immoo dafee jechuudha. Kanaaf I'll help you soon yeroo jennu dafeensi gargaaraa hin turuu gargaarsi barbaachisu dafeen sii kennaa yookaan dafeensi gargaaraa jechuudha. They help people. Namoota gargaaru. They help people. Namoota gargaaru. People jechuun namoota yookaan uummattoota. Kanaaf they help people yeroo jennu namoota gargaaru, namootaaf gargaarsa godhuu jechuudha. I'll call you later. Boodansii bilbila. I'll call you later. Boodansii bilbila. Call jechuun bilbila bilbiluudha. I'll call jechuun immoo nan bilbila jechuudha. Later yookaan immoo later jechuun booda jechuudha. Kanaaf I'll call you later yookaan immoo I'll call you later jechuun boodansii bilbilaa yookaan immoo boodan bilbila sii bilbilaa jechuudha. Let's go for lunch. Laaqanaaf haa deemnu. Let's go for lunch. Laaqanaaf haa deemnu. Kuni akkuma armaan olitti agarre nama tokkoon laaqana baanee haa nyaannu jennee yeroo itti himnu kan fayyadamnudha. They play drums. Dibbee rukutu. They play drums. Dibbee rukutu. Drum jechuun dibbee jechuudha. Play jechuun immoo asitti taphachuu yookaan rukutuu jechuudha. Akka galma kanaatti dibbeen ni rukutama afaan Oromootiin ni rukutama jenna. Kanaaf they play drums yeroo jennu dibbee rukutuu yookaan dibbee rukutanii taphatu jechuudha. They clean rooms. Kutaa qulqulleessu. They clean rooms. Kutaa qulqulleessu. Room jechuun kutaa jechuudha. Kutaa adda addaa, kutaa nyaataa, kutaa namni keessa jiraatu, kutaa keessumaatti simatu. Kutaa adda addaatu jira. Isuma keessaa kamiyyuu ta'uu danda'a jechuudha. Cleaning qulqulleessuu waan ta'eef they clean rooms jechuun kutaa qulqulleessuu jechuudha. Let's meet soon. Dafnee walaa arginu. Let's meet soon. Dafnee walaa arginu. Let's meet jechuun walaa agarru jechuudha yookaan walaa arginu jechuudha. Soon jechuun immoo dafnee jechuudha akka galma kanaatti. Kanaaf let's meet soon yeroo jennu dafnee walaa arginu, dafnee walaa agarru bakka tokkotti jechuudha. I'll help you later. Boodansi gargaara. I'll help you later. Boodansi gargaara. Lateriin booda jechuu waan ta'eef later yookaan later jechuu dandeenya. I'll help you later yookaan I'll help you later jechuun boodansi gargaara jechuudha. She sings song. Sirba sirbite. She sings song. Sirba sirbite. Sing jechuun sirba sirbuu jechuudha. Sings jechuun immoo third person singular he, she, itiif fayyadamna asitti she waan taateef sings jenna. Song jechuun immoo sirba jechuudha. Kanaaf she sings song jechuun sirba sirbitii jechuudha. We eat breakfast. Ciree nyaanna. We eat breakfast. Ciree nyaanna. Eat jechuun nyaachuu jechuudha. Breakfast jechuun ciree jechuudha. We eat breakfast yeroo jennu ciree nyaanna jechuudha. Kuni amma nyaataa jirra jechuu otoo hin taane cireef akka nuti guyyaa guyyaan yookaan yeroo yeroo nyaannu agarsiisumaaf kan itti fayyadamnu jechuudha. We eat breakfast jechuun ciree nyaannaa muuxannoo ciree nyaachuu qabna. Ciree keenya yeroo barbaachisutti nyaanna jechuudha maafi kuni. We play outside. Alatti taphanna. We play outside. Alatti taphanna. Play jechuun taphachuudha. We play jechuun immoo nu yookaan nuti ni taphanna jechuudha. Outside jechuun ala jechuu waan ta'eef we play outside jechuun alatti taphanna yookaan immoo nuti alatti taphanna jechuu dandeenya. Nuti kan jedhu
himuma isaa irraa beekama waan ta'eef maqaa dha'uun tarii asitti barbaachisuu danda'a. I'll catch up later. Boodan si qaqqaba. I'll catch up later. Boodan si qaqqaba. I'll catch up jechuun sin qaqqaba yookaan sinan qaqqaba jechuudha. Nama qaamaan duubaan deemnee bira ga'uu ta'uu danda'a yookaan immoo hojii wayitiin nu dursaniiru yoo ta'e hojjennee isaan bira ga'uu ta'uus ni danda'a. Later yookaan immoo later jechuun booda jechuu waan ta'eef I'll catch up later jechuun boodan sin qaqqaba jechuudha. Deemeen sin bira ga'a ta'uu danda'a yookaan immoo hojiitiin hojjedheen bakka isin jirtan ga'a jechuus ni danda'ama. Let's finish the task. Hojicha haa xumurru. Let's finish the task. Hojicha haa xumurru. Let's finish jechuun haa xumurru jechuudha. Task jechuun hojii jechuu waan ta'eef the task jechuun immoo hojicha jechuudha. Kanaaf let's finish the task yeroo jennu hojicha haa xumurru jechuudha. Hojii jalqabame sana. Let's take a break. Boqonnaa haa fudhannu. Let's take a break. Boqonnaa haa fudhannu. Break jechuun boqonnaa jechuudha. Waa otoo hojjennuuti gidduutti dhaabnee hafuura fudhachuu yookaan boqochuu jechuudha. Kanaaf let's take a break yeroo jedhu namni boqonnaa fudhannu waan hojjennu yeroof dhaabnee haa boqonnu jechuudha. Can you tell me? Natti himuu dandeessaa? Can you tell me? Natti himuu dandeessaa? Tell jechuun himuu jechuudha. Kaaniin waa danda'u waan agarsiisuuf can you tell me yeroo jedhu namni natti himuu dandeessaa jennee namni suni fedha qabaachuu fi qabaachuu dhiisuusaa yookaan eeyyamamaa ta'uuf ta'uu dhiisuusaa kan ittiin gaafannu jechuudha. Can we talk soon? Dhiyootti haasofnu. Can we talk soon? Dhiyootti haasofnu. Kun haala adda addaatiin jechuu dandeenya. Can we talk soon jechuun tookiin haasa'uudha. Soon jechuun immoo dafnee yookaan dhiyootti jechuudha. Kanaaf dhiyootti haasa'uu dandeenya yookaan immoo gabaabumatti dhiyootti haasofnu. Dhiyootti haa mari'annu jechuudha. Waa'ee dhimma kamiyyuu ta'uu danda'a. Barnoota kanarraa akka guddaa fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas subscribe, like fi share akkasumas comment nuu kennuu hin dagatinaa.